Intala digirii 3 fi 4 fuute ati yoo dhayxee fuute amma. Ati. Intala warra saqqalamee kaatee fuute ati Rabbi si kaasee. Jaarsi amata 50, 60, miciyyoo amma 18tiin fuudha hoggaa jee silaa odoo aangoon tiyya taate waan hin an godhu anumaatu beeka. Jarri dandeessuu beeki jarri. Mucaa warra taajiraatu intala warra gandi tu kufaadha ju'uunii jaalatee bar. Mucaan gandi ji'a jala jira ju'u intala eenyu jaalate? Intala warra silaa gandi isaanii zeerotti lakkaahu jaalate. Akka godhan wallaale gandi. Akkuma itti mucaa kana intala tana irraa muran. Shimbirroon tanuma isii fakkaatu irra qubatti jedhanii beeki. Fuudhuuf hoga itti deemtu ati humna teetiin deemta. Intala humna teetiin laallatta, warra humna teetiin laallatta. Ati amma ramaddii gandi zeeroo godhe san keessa yoo taate, ramaddii gandi ol baase saniin fuudhaa dhaqa yoo jette, miskiina yaa quxunee shaadii Rabbiin beekanii mee harka as kenni jee bar. Bismillah. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Taabi'iin itti aanu Muhammad binu Siiriinaa jedhaniin. Kanas haga tokko irraa jennee laalla. Muhammad binu Siiriinaa jedhaniin. Maa ra'aytu rajulan afqaha fi wara'ihi. Takkaa Rabbiin nan garsiifne nama afqaha, diin keeysatti akka gaaritti hubate, fii wara'ihi, sodaa Rabbii qabaatuu wajjiin. Waa lamaan kana qaceelloon laali. Nama dhugumaan ilmii Rabbii hubate, ammoo akkasuma wajji sodaa Rabbii qabaatuu wajji. Walaa arwa'a, nama Rabbii ufii akkaan sodaatu takkaan agarre, fii fiqihii, waan beekhu keeysatti. Min Muhammad ibnu Siiriin. Ma sii galee? Muuriqul Ijlii nama ja'antu jecha kana je'e. Muhammad ibnu Siiriinaa ka amma qara'uu deemnu kana. Nama Rabbi sodaatu, nama ilmii qabu, waan beekhu keessatti Rabbi sodaatu. Azama Siiriinu alaa an yastakmila shaxra diinihi. Siiriin, abbaan Muhammad, ni murate jedhan gaaf tokko eega bara dheeraa deeme ni murate alaa an yastakmila shaxra diinihi diinsarraa walakkaa takka guuttachuu niyyate. Ma sii galee? Maal jechuu ergaan tun? Ba'ada an harrara Anas ibnu Maalikin raqabatahu eega Anas ibnu Maalik isa bilisoomse. Jarroonni jarri kuni beeki jara gabroo maqaa gabrootatiin biyya tana dhufee beeki jarri jajjabaan amma Shureyhi Araba asliin. Tuutti biroo ta qara'aa ture sun Hasan Basriin, Axaa binu Yasaar, hundi isaanii warra abboonni isaanii maqaa adda addaatiin biyya Arabatti gurgurame, kuunis achi dhufe, warra sani warri ilmii kun. Dachii guutuu dhaale jarri sun. Biyya Iraaq, biyya Kuufaa, biyya Hijaaz. Biyya Hijaazitti eenyutu mootiidha jennaan abaluu baluuti jedhaniin gaaf tokko amiira tokko. Biyya Iraaqiti hoo abaluu baluuti. Biyya kanati hoo abaluu baluuti. Maali inni? Mawaaliidha. Kuni hoo? Mawaali. Kuni hoo? Mawaali. Aboo tuutti tun biyya fudhatuuf deemti malli maali jee bar namtichi. Tuutti tun hundi warra dhaloota biyya saniitii miti. Muhammad binu Siiriinaa sheeyni akkana fakkaatu kun abbaa isaa Siiriina kana Anas binu Maaliktu bilisoomse. Hoggaa bilisoomee, walaboomee, nama jalaa bahe, cinaa diin kiyyaa guuttatuun qabaa je. Man tazawwaja faqad hufiza nisfu diinihi jecha ji'u tokko jiraa beek. Nama fuudhe diinsarraa cinaan tokko eegameefii je. Cinumarraa hafe keetti Rabbi haa sodaatuu jee beeki. Haasawaa beeki, haasawa bareedallee beeki, akka gaariitti tola. Amma sii galee nama fuudhe amantii isarraa cinaan tokko safe ta'e jee. Hanguma hafe keessatti Rabbi haa sodaatuu jee. Amma sii galee waa heddurraa fuuni nama eewalaa jechuu yoo dhugumaan wanni ija nama babaasisu. Amma sii galee wanni morma nama babaasu, wanni harka nama lallaachisu, wanni qalbii nama facaasu, waanuma fedhii Rabbiin nama keessatti uume yoo taate, fuunaan cinaan tokko kutee dhuma. Ma sii galee? Yoo immoo wanni sun amaluma sii taate, sun dhukkuba birooti. Ma sii galee? Akkasiin namni fuudhe diin isaa cinaan tokko tiifamee hanga hafe keessatti Rabbi haa sodaatu jedhaniin. Wa ba'da an ghadat hirfatuhu fuudha niyyate. Eega taate hujiinsa tudirru aleyhi ribha tirfii. isaaf galchu seente. Hujiin inni hojjatu waa hojjata harkaan. Tirfii wayyaa galchiteef. Wal khayra al-kathiir faqad kaana nahaasan, hojjataa sibiilaatiin, sibiila hojjata, gadaa sanitti hojjataa sibiilaati. Maahiran, hojjataa jennaan gaa bar ka amiraa ka fulla'e jechu, akka gaari beeku. Yutqinu sanaa'ata al-quduuri, distii fi okkotee fi waan namni itti haajamu kana tolcha gadaa san. Wanni tun galii naa argamsiifte, intala takka bulchuu numan dandaya, maatii takka horachuu nin dandaha jechuu wayta beekhe fuudhuu fedhe duuba. Harka qullaan fedhanii bar fuudhu. Haga tokko waa je'eeti namni miskiina amma sii galee akkana jee. Waqad waqaa ikhtiyaaruhu, filannaan isaa ni buute, alaa mawlaatin li amiiril mu'miniina Abii Bakri Siddiiq. Intala Abii Bakri bilisoomse. Shimbirroon tanuma isii fakkaatu irra qubatti jedhanii beek. Masii galee fuudhuuf wayita deemtu ati humna teetiin deemta. Intala humna teetiin laallatta, warra humna teetiin laallatta. Amma sii galee hin jiru akkan warra humna teetiin laallatta. Nama tokko ka qabeenyan yoo aangoo wahiitin yoo maal jedhaniin gandi maaragii gandi kun walii kennus ni jira. Akka gosatti gosa takka ol baasanii, takka jiddugala godhanii, takka zeeroo godhan, akkanuma ramaddiin kunis ni jira beek. Ati amma ramaddiin gandi zeeroo godhe san keessa yoo taate, ramaddii gandi ol baase saniin fuudhaa dhaqa yoo jette, miskiina yaa quxunee shaadii rabbiin beekanii mee harkaas kenni jee si galee mucaa warra taajiraatu intala warra gandi tu kufaadha juunii jaalatee bar. Dubbii ajabaatii beek. Mucaan gandi ji'a jala jira juu intala eenyu jaalate? Intala warra silaa gandi isaanii zeerotti lakkaa'u jaalate. Akka godhan wallaalee gandi. Akkuma itti mucaa kana intala tana irraa muran. Waan godhan wallaalanii firraa gaa fuusisutti deebi'an. Warra soddaa dhufuun wayya hafiinsa qaba hogga fuutu. Miskiina amma sii galee eega takka nama fuudhu taate dirqama bakka intala irraa fuudhan dhufuu qabdi. Kun seera gandaati. Wal qabatanii dhufa kanuma qaamaan qabne kana. Wal dhiibaa wal qabatanii dhufan. Hoggaa bakka kana haasawan beeki, har'a gaa aga fedhe haa ta'u warri soddaa kami? Warra heerumsiisu. Kami ka aangoo qabu har'a? Warra heerumsiisu. Quxine yaa quxine sha'anii rabbii beekanii mee harka as gadi jettee jee ziyaaruu fi bar. Sii galee harkatti hin amanin ziyaaree bar. Gizee garii akka nama gootii beek. Namni waan humna fi ilaallaa tokko fuudhu. Masii galee amma Siiriin hogga fuudhu deemu intala akka isaa, intala akka ofii ilaallatuun waan nama fayyadu ni beektaa? Intala humna teetii fuudhu fuula dura bultii teetiif illee bareedaadha. Intala warri isaanii uffannise san ni fannisanii barumaa keessa hin jiranii beeki, fiinyaadhaa beeki, anaa siima dhaggeeffadhu qajeellotti. Fiinyaa afuufani wanni takkalleen keessa hin jirtu, darajaan kophatti tuutti sun namarraa qabdu firiin takkalleen hin jiru. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Laakiin fiinyaa afuufee namni saqqale, miskiina wanni saqqale. Intala warra saqqalamee kaatee fuute ati rabbi si kaasee. Jiruu tana keessa hogga deeman gufatiinsaa dhufa guyyu, ani bar amruma rabbii ta'e malee an sumaanuu maluu bar jedhe, akkanaa dhufa amma. Akkanaa beeki, waqasaan guyyuu ati intalti siin cafaytu. Ani waan naan hin malletti rabbiin qadara rabbiillee hin beeku, waan rabbi na qadare si. Ati amma akkanni jiraata umrii tee? Wallaahi funyaaniin haa baatu gob. Masii galee? Intala digirii 3 fi 4 fuute ati yoo dhayxee fuute amma. Ati. Ani bar waan jiruu si hima, hin fuudhin jechuu kiyyaame. Fuula dura maaltu dhufuu ta'a? Mahayyim numa jan guyyoota. Mahayyim. Kan galiniif siin galle ati. Mahayyim. Wallaa akka ati itti yaaddu wallaa. Amma sii galee? Nama maallaqaan sami kute miskiinni kun ka'ee fuudhe, shaanxaa hogga waliin mufattanii irraa borsaan kee hulaa dura jira. Akkanarra laalle dubartoonnilleen dhugumaatu tanaa beek. Ani dhugaa si himaa beek. Namni hoggaa fuudha deemu, namni wal fuudhu wal madaaluun umri irraa kaasee katabinaa si himaatu. Abbaan feetan ka amma waa lallaaluufi fiiydan isin dhibde akka feetan ka waa bubuusuu deemus numa jiraa beek. Namni wal fuudhu jiruunsaa, umriinsaa, darajaan mustawaa barnootasaa, madaalliin barnootasaa, akkaatan kun wal madaaluun bultii tana itti fufsiisuudhaaf murteessaadha. Masii galee jaarsi amata 50, 60 miciyyoo amma 18tiin fuudha hoggaa jee, silaa odoo aangoon tiyya taate waan inni godhu anumaatu beekatu. Masii galee jarri nan dhiisuu beeki jarri. Jarri nan dhiisu, ani amma nin oofa, kitaaban oofa, lakki kitaaban oofa, an hin keessan jiru. Masii galee waqad waqaa ikhtiyaaruhu. Maal filate amma? Gabrittii abbaan Bakrii bilisoomse takka Safiyyaa ja'aniin isii laallate. Ijji qalbi odoo ijaan fiffiluu qalbiin isaa achirra buute. Litakuuna zawjatan lahu, akka jaartii isaa taatu. Kaanat, Safiyyaan tun, jaariyatan, dubra, fi bawaakiri shabaab, dardarummaa gama duraa, umrii gama duraa jiru, nama achi jiru. Wadii'atal wajhi, nama bareedalle, carrumaatu akkana mude malee, carraan gizee garii carraan bakka fedhuu nama mudaa beeki. Carraatu akkana mude malee nama bareeda. Zakiyyatal fu'aadi, nama faxina onneen siidha. Kariimata shamaa'il, haalli isii nama gaarii. Nama adabaati, nama naamusaati, nama kabajaati. Nabiilatal khasaa'ili, akkaatan siidha gaariidha. Muhabbabatan ilaa kulli man arafahaa, namni isii beeke hundi, nama wal beekaniin hundi isii jaalata. Min nisaa'il madiinaa, dubartoonni madiinaa ka isii beeku hundi mi'iyoo san ni kabajaa, ni jaalata. Nama kabajaati, nama ulfinaati. Laa farqa fii dhaalika, garaagarummaan hin jiru, beeyna shawaabbi, dubra dargaggee shamarranii fi allaatii tarbixuhunna bihaa washaa'ijul yafaa'a, ka dardarummaan walitti isaan hiitu, dargaggeessa shamarran akka isiidhaa ka umriin wal fakkaatu, hariiroo shamarran wal jidduu qaban akka hiriyatti ka hariiroon tun walitti fiddu qofa osoo hin ta'in, wa beyna almusinnaati allaatii kunna yareynahaa, dubartoota gugurdaa, allaatii kunna yareynahaa, miciyyoo tana ka yaadan, sinwan lahunna, fakkii isaanii akkuma keenya aqlii keessatti, fi rajaahatil aqli, aqliin isii injifattuu ta'uu keessatti, wa rasaanati suluuk. Maal jechuu hiikkaan kun? Hariiroon namni isii jaalatu hariiroo wajji qabdu dubra xixiqqaa akka isii ka umrii walitti fidde qofa osoo hin ta'in, haawwan gandalleen warri miciyyoo tan akka nama guddatti laalu, miciyyoon tun umriitu ijoolle malee aqliin sii aqlii nama guddaati je'ee warra laalu birattillee kabajaa qabdi. Intala kabajamtu shuuf hogga fuudhuu deeman. Gartee amma intala tana masfartii ati keessu yoo keessaa dhabamte malee ta ilmi namaa qabaatuu qabu guutuu qabdi. Ati immoo ta ati keeysee fuudhaa deemtu, masfartii ufii keeysu. Namni gariin bar masfartii ufiifuu hin qabne intalaa kaayaa bar. Akkasii beeki. Intala akkanaa, intala akkanaa, intala akkanaa. Inni ufiifuu takkallee hin qabu waan san. Eenyu gowwoomsuu barbaadan? Bara waan ajaa'ibaa bar. Eenyu gowwoomsuu feetan? Abbaa dubraa kana gowwoomsuu feetan moo intala tana gowwoomsuu feetan? Odoo cinallee qabaatee bar wayyaa, inninuu waan tokko hin qabu inninuu. Miciyyoon tun immoo waan isiin qabdu gartee ati amma kabajaa beeki. Ulfinni guddaan kabajaadha beeki. Kabajaa hawaasa kee keessa qabdu ulfinni guddaan kanaa beeki. Wakaanat ashadda nisaa'i hubban laha, namni isii akkaan jaalatu zawjaatu rasuuli sallallahu alaihi wasallam, dubartii nabii keenyaatu akkaan jaalata intala tan. Maatiidha bar, intala abbaa Bakriitii bar. Abbaa Bakrii bilisoomse. Maatii tana mana nabii tana wajjin walitti tokko jechuudha. Walaa siyyama sayyidatu Aa'ishaa radiyallaahu anhaa, keessaahuu dubartii nabii keessallee Aa'ishaatu hedduu jaalata. Akka obboleettiiti isiidhaaf. Abbaa isiitu bilisoomse. Abii Bakr. Taqaddama Siiriinu ilaa amiiril mu'miniin. Amma gaa ni dhufe Siiriin kuni amiiral mu'miniin bira dhufe, fakhaxaba minhu mawlaatihi. Gabrichi isaa tana qaadhimate, kadhate. Akkanaa beeki tartiibni fuudhaa. Kanumatti qabnu kanaa beeki waa garii. Kana hunda cabsee amma namni irra ejjetee akka ofii fedhe godhaa jira. Intala takka jaalatta kallattiin warra dhuftee intala nuu kennaa ja manguddoo dubbiin amma sii fi isii jiddullee baate amma sii galee manguddootti dhufti dubbiin. Manguddoon gaa fudhattee ilma mayra isin irratti ergannee jaan dhufanii afaan afaan haasofti shimbirroon biyya biyya mayra nuu magarsaa jaan dhufanii. Ha? Jaynaaf isinitti dhufnee jan. Maaliif dubartiin jayna janni beeyta? Jayna janiin beeki ganti keenya kaa ti gatii kun. Jayna jani maa jayna janiin dubartiin ni beeyta? Namni akka isii jaynaa dachii tanarra hin jiru. Ati guyyaa tokko silaa ilmoo dhalte lamatti hin deebitu. Bar dhugaa sii hima. Guyyaa tokko Rabbi si mudee dhalte umrii ni kakattan. Masii galee dhugumaan jayna jarri sun ni beeki. Dhugumaan jayna yoo jedhan dhugumaan jayna. Akkasi dhufee dubra isinitti erganne je'anii wal isinii mariyanna namaan je'ee gandi wal agarra je'ee torsosa kana keessa deemee intala argatta qaadhimaa. Qaadhimaadha malee jaartii mii beeki. Maqxaa viidiyoo xiqqaa tokko dur gad lakkisee ture barbaadi mee. Qaadhimaan jaartiin taatu ka ji'u. Amma sii galee. Fabaadara Siddiiqu Abii Bakri hogga dubbiin isa bira geesse daddafeet ilal bahsi qoratu seene an diinil khaaxibi amantii namticha intala isaa gaafatuu dhufee kana qoratu seene Abbaan Bakri. Wal isinii garraa wal garraa walit deemna jee namni adda galeemi Abbaan Bakri qoratu seene mucaan intala tiyya dhufate kun eenyu inni? Nama akkami? Waan ji'u qoratu seene. Kamaa yubaadirul abu, akkuma abbaanuu ashafiiqul haani, abbaan ilmoo ufiitiif garaa laafu, lil bahsi an haali khaaxibi bintihi, akkuma namni ilmoo ufii jaalatu, ilmoo isaatiif rifatu, ilmoo isaatiif nahu, yoo namni ilmoo isaa dhufate, nama ilmoo isaa dhufate san yoo beekuu baate akkuma inninuu ufirraa qoratu, akkuma sanitti abbaan Bakrii eenyu Siiriinni kun je'ee qorachuu seene. Walaa gharwa, nama hin ajaa'ibsiisu kun. Faqad kaanat Safiyyatu, Safiyyaan intalti tun, tahtallu min nafsi Abii Bakrin, bakki isiin qabatte, qubatte, qalbii Abbaa Bakrirra manzilatil waladi min abiihi, akkuma ilmoo darajaa ilmoo qabate. Gaaromminni isii daranuu ilmorraallee gaarii godhe. Ni fileef. Summa innahaa ba'da dhaalika kullihi, kana bira hunda dabarree, amaanatun, amaanaadha Abbaa Bakri biratti. Owda'aha Allaahu fi cunuqihi, amaanaa Rabbiin morma isaa keessa kaaye. Arra miciyyoon tun dhuftee haadha abbaa ufii biraa dhabamtee harka nama kanaa isa bira jirti. Abbaa ta'ee jira inni har'a. Amaanaa Rabbiiti. Ilmoo isarra itti yaaduu qaba. Ilmoo san akkas dalage Abbaan Bakri. Cufti nama dubri akkanaa bira jiru, ta obboleessaa ta'uu, ta adeeraa ta'uu, ta gosaa ta'uu, ta firaa ta'uu, akkanumatti Rabbiin namatti fidee ilmoo teetin adda baaftee hin laalin du. Ilmoo teetin adda baaftee hin laalin. Waa ilmoo teetii yaaddu yaadiif. Kheyrii ilmoo teetii yaaddu yaadiif. Famada yastaqsii akka gaariitti gad bu'ee qorachuu seene. Yastaqsiin kuni beeki waan gubbarra fifiiganillee mi beeki. Gadi bu'ee qorannaa gadi qilooytuu taate qorachuu seene. Akkana hogga namni ilmoo teetii dhufe. Izaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuh. Namni diin qabu ka amaanaa qabu ka naamusaa adaba qabu wayta isinit dhufe fuusisaa nun jee. Amaanaa qabaatuu fi diin qabaatuu fi adaba qabaatuu isaa yoo qoranne malee hin beeknu. Yoo duraan gandatti wal beekte malee ijoollee ganda kana guddatte ni beekta. Namni alarraa yoo si dhufe immoo qoratu qabda. Masfartiin jabduun dura qoratan diini fi naamusaa fi adaba. Qabeenyi achi booda dhufa. Hujii qabaa, makiinaa qabaa, mana qabaa, maal qabaa jechuun eega diini fi amalaa fi naamusaa booda dhufa kun. Duraa miti. Abadan duraa miti. Katabinaa sii himaa duraa miti. Yoo kaatee kana booda gootee qabeenyaa fi maallaqaa fi aangoo fi darajaa dura goote. Waanuma amma argaa jirruutu dhufa hoggas. Maal hin godhaan keessa deebi'a. Zirziriin barbaachisa. Asii galee. Ni qorate. Ashadda al-istiqsaa'i janiin. Qoratiinsa gadi qilaawaa ta'e Siiriina kana qorate ka miciyyoon sana gaafatuu dhufe kana. Wayatatabba'u siiratahu haala isaa hordofe. Adaqqa at-tatabbu'i. Gadi qilaawaa qoratiinsa. Wa kaana fi xaliicati man sa'ala anhu, durri nama inni irraa gaafate Anas binu Maalik. Anas binu Maalik namticha kana guddiseemi, isaatu bilisoomsee bar. Kanuma kanaami. Anas binu Maalik faqaala lahu Anas, hogga inni qorate Anas, zawwijhaa minhu yaa amiira almu'miniin. Heerumsiisiif yaa amiira almu'miniin. Walaa takhsha alayhaa ba'san, waa takka hamtuu itti hin sodaatin, famaa caraftuhu illaa sahiiha addiin. Nama kana naa guddise. Wannin ani irraa beeku diinsaa bareedaadha. Amma sii galee? Radiyya al-khuluqi, haalli isaa jaalatamaadha. Mawfuura al-muruu'a, nama kabajaa fi ulfina qabu. Nama sani kenniif jee. Nama bar ragaa Anas kanaa ol ragaa hin feesisu beek. Waan amma inni deebisanii gartaami. Namtichi bar dalagataadha, hojjataa sibiilaatii bar. Nama lafa jiruumii bar, nama dalagatuu bar. Galii bareedduu argataa bar, intala nin bulcha jee fuudhuu deemaawu. Akkasuma wajjiin tuutti tun hoggaa wal qorattu maal qoratte amma asirratti? Namni tokko yoo haala amalli isaa badaa ta'e, wajji jireenyi nama wajji jiraatu badaa ta'e, akki inni itti waa horatu badaa ta'e, horii qofa laaltee intala yoo itti heerumsiifte, intala tee sumaatu azaabatti kenna. Wanni horiin guyyaa keessaa dhufa. Horiin guyyaa keessaa argamaa beeki. Horii namaa horaa beeki. Diin ammoo guyyaa keessaa argachuun nama dhiba. Haala amala bareedaa qabaatuun tarbiyaadha. Guddisaa fi leenjitti haajama kun. Akka ati itti guddatteetu haajama. Namni amaanaa qabu yoo rakkolleen isa mudatte amalaa Rabbii san sodaata. Namni horii immoo hanguma horiin jiru si wajji jira. Horiin sun kunnaan namtichi bineensatti deebi'a yoo fedhe. Yoo duraan qeerransa ta'e qeerransatti deebi'a. Yoo duraan buutii ta'es buutitti deebi'a. Yoo duraan jeedalloo ta'es jeedalloo deebi'a, hanna guddate jechuudha. Masii galee. Diin ammoo dulloomtus, dhibamtus, rakkattus, bal'attus diin si wajji jira. Naamusni si wajji jira. Abadan miidhaan sirraa hin dhuftu. Heerumsiisif jeen. Walaqad irtabaxat asbaabuhu bi asbaabi, haanni kiyyaa fi ka isaa walitti hidhame Siiriina kana. Munzu sabaahu Khaalid ibnul Waliid, eega Khaalid ibnul Waliid isa booji'e, fii ma'rakati Eyni Tamri, ma'rakaa lola Eyna Tamrii biyya Kuufaa naannawa Iraaq kana, ma'a arba'iina ghulaaman, duula godhameen ijoollee 40 wajji booji'amee dhufe, guyyaa sanirraa anaa wajji walitti hidhamnee ilaa ar'a gahutti jeen. Qaceellotti beekha, nama diinii, nama naamusa qabu, nama kabajaa fi ulfina qabu heerumsiisif jeen. Masii galee? Fakaana Siiriinu min nasiibii, gaafa san irraa qooda kiyya ta'ee argadhe, wa kuntu mahzuuzan bihi, nin milkaawe isa argatuudhan jedhe. Ilmoo tiyyarra nama jabaa ta'e jedhe. Masii galee? Waafaqa Siddiiqu, Siddiiq ni qeebale amma. Alaa tazwiiji Safiyyaa min Siiriin, argate, ragaa argate, amma qoraate, khalaas. Izaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu. Ni qeebale, wa azama, ni murate gaa amma hogga dubbiin walii galte, alaa taswiiji an yubirrahaa, akka gaarii tolatti ooluu niyyate, murate, kamaa yaburru al-abu shafiiqu ibnatahu al-athiira, akka abbaan garaa laafu intala isaa ta isa bira filatamtuudha, intaltinuu walii lamaa beeki, intala akkaan isa bira filatamtuudha, akka abbaan tolatti oolutti intala tana tola ooluu qaba, arra cidha siidha cidha ajaa'ibaa godhuu qaba jee murate abbaan Bakri. Beeki, akka gabraa tokkotti bira dhufte isiinis, beeki, akkasi godhuu qaba jee murate. Fa aqaama li'imlaakihaa, isii heerumsiisuudhaaf haflan, qophii taasise. Qallamaa zafirat bimithlihi fataatun min fatayaatil madiina. Cidha, qophii cidhaa, dubri Madiinaa jiru ka miciyyoo sanii wajji gadaa tokko jiru takkaa cidha akkasii hin argatin godheef abbaan Bakrii. Akkasii beeki. Qaceellotti uf eegi bakka kana. Rabbi namni ilmoo namaa si mudee si harka jirtu ittin deebi'a, ammallee ittin deebi'a, qajeeloo dhaggeeffadhu. Rabbi ilmoo namaa harka kee mude. Ilmoo san ija ilmoo tee yoo ilmoo teetirrallee caalchisuu dadhabde akkuma ilmoo tee ilaaltutti ilaali. Rabbii fedhii isaatiin ilmoo namaa har'a mana kee mude boru ilmoo tee bakka biroo mudadu. Katabinaa siimaa kana kitaaba. Duniyaan faraqaadha. Cilfuma ati namaa qiceen sii qican. Siitu laallata waan namaa qicuun. Masii galee woma ati namaa saffarteeni sii saffarama. Duniyattis akhirattis kamaa tudiinu tudaan. Ijoollee mana keessan hojjattu irra hin deebi'an mallee guyyuu dubbachaa oola. Hojjattoota mana isin bira hojjatu ilaalchan bareenne yoo laaltan an keessa hin jiruu beeki. An keessa hin jiru. Keessa hin jiru an tiyyaaf. Guyyaa boru ati waan kanarraa gaafatamtu ammas wanni kun ilmoo teetirraa kafalamtu an keessa hin jiruu beeki. Ilmoo teetirra dogoggora hin dalagin. Yoo haqa dalaguu hin dandeenye nama hojjatu mana kee hin fidin. Yoo amala kee ati badaa ta'uuf beeyte dhiisi. Dhiibbadhu jiruu tee akka feetutti. Cubbuu hin dalagin nama mana kee dalagu irratti. Ijoollee dubraa ta mana keessan dalaydu san irratti namni cubbuu dalage nama intala ufirra dalage beektu. Akkasi beektu. Intala ufiiti cidha Madiinatti akkaan godhamin intala alagaa tanaaf Abaan Bakrii godheef. Akkasii beeki. Nama lafee jechuun namummaadhaa beeki tun. Insaanummaa lafee qabaatuudhaa beeki. Faqad shahida imlaakahaa nikaa isiidhaa ni dhufe xaa'ifatun kabiiratun min kibaari sahaabaa. Heeruma intala tanaa sahaabaa gurguddaa sahaabaa Nabi Muhammadii dhufan afeeramanii. Wa kaana fiihim 18 badriyyan nama duula badrii duule nama 18tu cidha kana keessa jira. Sahaabaa badri duule jechuun akramu sahaabaa jedhaniin. Asii galee abbaan Bakrii kabajaa qaba nama kana hunda biratti khaliifatul muslimiin. Masii galee wada'aa lahaa kaatibu waxyi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam Ubayy ibnu Ka'bii du'aayii godhe fuudha sirratti heeruma sirratti. Wa ammana alaa du'aa'ihi alhaadiruuna warri jiru aamin jalaa ja'an. Ubayyii du'aayii godhe. Eebbisan cidha kana. Wa xayyabathaa wa zayyanathaa bareechanii qopheessanii salaathun min ummahaatil mu'miniin warra nabii keenyaa nama sadiitu intala tana qopheessee akka isiin baatu godhe. Yoo cidhi duniyaa irratti kabajaa qabaate akka cidha kanaa hin jiru. Warruma cidha kana dhufe laali ati warra Badrii nama 18. Khaliifaa biroo Umar Abii Bakr Siddiiq Khaliifatul Muslimiin abbaa cidha kanaati. Intalti heerumtu immoo intala takka ta Muslimaa ta adaba qabdu, ta kabajaa qabdu, ta naamusa qabdu, ta fira tokko biyya sanii hin qabne duuba. Amma kun sin ajaa'ibsiisu? Fira tokko hin qabne hoggan siin jiru kana. Intalti heerumtu tun gosa takka achi hin qabdu, fira hin qabdu. Abbaa Bakrii kana akka gabrummatti bira dhufte, isa kana qofa qabdi. Amma sii galee? Intalti cidhni cidhee sii guddaa ka namni bahu gamaa gamaa bu'ee makiinan baatee dachii Rabbii bakka qaabbatu wal dhoorkitee magaalan phiiph taatee wali dhootu nu biratti intala eenyuti? Intala eenyuti? Intala nama guddaa nuti akka nuti yaannutti nama guddaati jennee ta fira guddaa qabdu gosa qabdu warri isaanii maallaqa qabu yoo maarroo maarroo qabu ministisiyyoo qabu. Intala shanyii takka biyya sanii hin qabne cidhasii warra Badrii nama 18 dhufe. Amma sii galee? Shuuf islaamumma kabajaanii beeki. Innamal mu'minuuna ikhwaa beeki. Ulfina wanni si godhu haala amala keeti. Ulfina wanni si godhu kabajaa teeti. Tuuta kabajaa beektu keessa hogga jirtu. Tuuta Rabbii ufitti amante. Ta namni hundi wal qixaa beektu. Ta nama isii bira jiruu fi ilmoo ufillee wal qixaan laaltu. Heerumsiisan. Hiina zuffat ilaa zawjaa gizee jaarsaf baasan dubartiin nabii nama sadiitu waan bareechuu jedhan. Amma magaalatti hin deeman kanaami keenya gandi manuma godhata. Jabaadhu itti fufi. Arguuf teessa itti fufi jabaadhu. Jabaadhu. Oofi. Ooftaa ooftaa harree kana abba fiduu taataa jechi namtichi harree hatee naggada eegale jedhan. An si hima qajeeloo dhaggeeffadhu. Namtichi harree hatee harree hannaatiin naggada seene. Tokko namtichi maal jedhe yaa abalu ooftaa ooftaa harree kana abbatti fiduu taataa eegi jee jedhuma. Oduma naggada jettee fiidu abbaa harreen jalaa batte. Isa bira geessuu teessa. Guyyaa san maaltu dhufaree? Oofi jabaadhu oofaa. Niyyadhaa isinis dargaggeessi. Niyyadhaa akka baluu goona akka baluu goona jaa niyyadhaa oofa. Bakka itti dhaabdaniin allaalan boon oofinsa kana. Asii galee oof. Asii galee. Waqad kaana min thamaraati haadha zawaaj al-mubaarak. Bu'aa firiin fuudha kanaa, fuudha barakaa kana, subhaanallah, maatiin irraa fuudhan maatii barakaa, warri fuudhe warra barakaa, warri taa'ee cidha geggeessee du'aa'ii godhe warra barakaa, fuudha barakaa kanarraa maaltu argame? An ruziqa al-abawaani, jarri lamaan wal fuudhe Siiriinaa fi Safiyyaan ni argatan, ghulaaman ilma argatan, ghada kha tahe, ba'da iqdeyni min azzamaan eegaa juuza yoo'au boqannaa lamaati. Iqdiin tokko amata 10, iqdii 2 jechuun amata 20, iqdii 3 jechuun amata 30, amata 20 booda kha tahe, Alaman min a'laami taabi'iin, mallattoo alaamaa taabi'iyyootaa ka ta'e, mush taabi'ii ta'uu qofaa mi, ka isa laallatan, alaabaa ka ta'e ilma argatan. Wa rajulan min afzaazil muslimiin, ilma, gurbaa, min afzaazil muslimiina jechuun ummata qaqqaalii muslimtoota keessaa warra hiriyaa hin qabne, darajaa argatuu keessatti hiriyaa hin qabne, warra sanitti ka lakkaawame. Huwa Muhammad binu Siiriin. Muhammad kana argatan. Shukh fuudha san akka itti dhufe. Fuuni barakaa qabu ilmoo barakaa qabdu fida. Fuuni barakaa qabu hortee barakaa qabdu fida. Fuuni fashalaan ilmoo fashaltuu.